Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arraan tana dhageeffadhaa, obboleettiin tiyya sukkara na kaaftee jirti. Namni sila waan kanaan hojjechuu deemalee sanaan jette illee wayya. Wanti isin gurbaa akkani taanaan gurbaa akkana wallachiifti. Isi taatu hadiyyaan caalaa geessite, mataa sukkara 100 biraa na geessite. Kanarraa anarra waan hin keessa jirus hin beeku. Akkaan isii tana godhu immoo Allah alam jettee kaameraa dubbatti akkaan isii godhu Allah alam. Rabbi Waan tana hin qabatin Dhageessaa yoo mamma si dhageessaa. jaadiyyaa Dhageessanii caalaa isin- deemtu. Akka aadaa Oromootti isin jedhe. Ayyee. Eh? Intala sokkitee mana obboleessaa jirtu. Gurbaan dhufeeti ambayyoo argatee manguddoo gurguddoo namarraa galfatamu. Hiika obboleessa kiyya. Akkanumaan ammas har'a roon dirisan jirtu. Haatee hoggaa isiin siyaamtee hadijaa hoo geessiif aruusa gizeette obboleessa kanaan. Ani sii fuudhuudhaaf jalaan funne, wanni na inaafsiftu maali? Ana arsii ana obboleessiiti isiin fuudhu. Ana inaafsitu deemtu osoo kana Hafarsaa hayyi rakkina qabaa yoo Aruusa narra kiyya hin hojjattee deebi'aa makiinaa aruusaa fuutee hoggaa si kennite. Dubbiin tun maal laalchifta ati kan keetitti mee an obboleessa. Laal. Ana inaafsifti. Ati waan hin gorsin jiru. Roorroosii jechaan jalaa fuudhee mee bakka kanan Mahammad yoo ilma Oromoo taate adda naa baase. Ani ilma Oromooti, ammallee Musliima. Laali, waa tokko jiru, wanni ati beekuu qabdu as keessatti. Waa waliin jenne jira. Waadaa irratti walii gallee jira. Afarsa. Viidiyoo kalee galgala dabarte keessatti waan obboleettiin tiyya jette gochuu qabdaa waan jedhamu jira. Tana jettee ni jirti. Tana jettee Akka dirqamaani. maallaqa kiyyaa itti deemtaa bireet. Laa laa laa. Dirqama san ba'uu qaba. Dhagaa dubbii dhiiraa jedha. Dhiiraa afaan isin dubbatanii jedha. Hasoo dhiiraa baas hin dhorkanii jedha. Gara dhorkita Gara malee. dhorkan malee. Waanan si gaafadhu naa deebisiiti. Sana booda gartee miti waan feetanne na gaafadhu deebisuudhaaf qophiidhaan. Karaa dhugaatti akka aadaa Oromootti nuti ilmaan Oromooti. Irra dhaqinaa himi dafii deebisaas gaafadha sana. Nuti aadaa qabna, safuu qabna beekaa. Maasii fakkaate kijibaa walitti fidi. Dhugaan araarsii takka jira beekaa. Akkasii jira. Eegalee ammaan hadiyyaa san geessifnaa jennaan geessuu qabaa, dirqama kiyya bahee. Baay'ee. Obboleettiin tee immoo dirqama kee immoo maal akka taatu argiteemi waliin arguu dandeenya irratti. Isiin sun erga galma geettee booda ammallee ilaaluu deebisitti erga galma geettee booda maal akka taatu huccuu uffata Egaa aruusa argitee galanii isaan gammadanii. Achi booda hadiyyaan sun maal akka taate hubachuu dandeetta. Afarsaa keenya. Waa hundanaa sii godha. Makiinaa dhuftee si fuutuu si jaa'isa godhee jira. Waa hunda sii qopheessee jira. Ati makiinaa seentee too dhufuu bichi aruusa san. Ta aruusa godhatti. Anaa miti, afarsaa biraa Irratti huccuu kan tokko. naa dhichisu qabdaa barti laalaal. Awwa irraa dhorki Egaa aruusati. Amma na dhorki. Gammachuun obboleettii teetii arrallee boruudhaan si maan jedhatu. Yaa ona Laatus dhorkime. cubbuu takka Biraa qabdu. miti. Naa Amma dhiichisu dhaggeeffadhu. qabdaa Cubbuu ati. takka qabdu gammachuun obboleettii teetii arrallee borullee obboleettii tee argiteemi gammachuun isii gammachuu kee. Dhiichisi taphadhu. An miidhamee jira, koottaa na fuudha atteetti inni hammattee fuudhee si taasisu nafa kujirra. Sun bar durii. Sun ta durii bar. Obsi kaawwanis si jee jirsan. Wayii si tana fuudhuudhaaf nuti nama biraati fuune aneen asitti qaadhimaa si kasi agartee qaadhimaa si yoo feete hammattee kun olaanan jaarsa kiyyaaf hin deemuu deemu makiinaa akkanaa godhee biyaattuu ni malee anaa keettuun san. Bara argiteemi. An akka kanatti mataa gubbaa gadduu Laa jira. afarsaa kee Akka si haa baatu kan inni si qabu. Na dhaggeeffadhu. Naa ba'u jirti bara addaan. Waan waa xiqqaadha. Laal gammachuun tun yoo isiin gammadde argiteemi miidhama keessanuu deeffachuu dandeettaa bara. Haa gammaddu waa. Ati immoo an biraan dhimmisu jira. Ati teetiifuu saahiba caalaati qabeetiin si fidee bar bakka kana. Na dhageessa obboleessa kiyya. Waan takkaan siif. Kaleessa irbuu si senne hedduu si jaalan kiyya. Isinii kun nama gaariidha. Nama qabeenya illee qabu. Cubbuun qabdanii. Namni akka keessanii gaarii hin jiru. Kanaaf isinii galuu filadheeti jira. Isin wajjin wareegamaa waan isin hojjetu hundaan hojjedhaa jettee gara keenya dhufte. Ammoo as keessatti adeemsi ati isiidhaa wajjin waan kana gargaarte isin tun jaartii caalaa ta duri. Hadijaa isii san fuutee geessuuf isan. Kanaafuu wanta isin hojjedhetti inni hojjedha. Isin jala akkana akkana gorongoruu jennaan anillee erguu sii seenee mindaa kee kabaatii maatii keetiif alayya keetillee alayyaa siin jee. Kanarraan dhuftee ati akka waan gartee isaan kan wal deebisuun isii tana jalaa buftee jaarsa caalaa baana sani deebisuu deemtu na fakkaate dubbiin ati hojjechu jirtu tun. Taarraa isin irratti hojjette tun. Adeeroo na dhageeffadhu. Hayya dureen dandeessi. Giifti dureen dandeessi jedhami. Amaana isiin naa jette argiteemi. Galmaan ga'uun dirqama narraati. Waan waliin jenne qaba. Dabar godhii waan isin dirqama Eegaa. si kennite. Dirqama isiin naan jette sana argiteemi. Dirqama isii fudhachuullee amma dirqama waan isiin naan jette dirqama ba'uun mirga akkasii jechuudha. Ma harka kiyya keessa jira. Dirqama waan nan godhu jiru hin godhu qaba. Obboleessa kiyya maaliif gammachuu tiyya dhabda irra caalaan abbaa ilmoo tiyyaati. Aruusaan godhuu fi Ammallee waan isin jedhu malee Aruusa godhadhee caalaa galfachuu fadaa. Wanni irra nuti walii gallee waan isin jennu godhuu qabna isin jenneef caalaa haf godhannee hoppaa hoppaa goone as fidannee kaayyoo teenya galmaan goodhaaf malee akka isii gar isaan wal ijaartuufi miti. Hafarsaa An aruusumaan godhachuu deemaa sin jeeban. Ati narraa jalchii isin jeebar. Ati maaliif kana dhiirri danfaa? Maaliif dhiirri 500 barsiisan? Kanaaf akkaan gartee garaa kana keessa qimii siin qabannetti haasoo baa godhi natti ibsadhu akka gartee karaa isii jalaa deebinee ganaan isii jalan deemu karaa hojii babbareedduu waliin hojjennu har'a isiin ajjaasiftee beekadhu. Aruusa saniin dhaqee dhaabbadha jiiti. Miila kee makiina siidheetiin shaarra ispaaltii irra siin fiiguu ta'a. An dhageeffadhu. Makiinaa Waan ammas ayya dureen naan jette. Dirqama kiyya. Hin dhayina aruusallee taanan na wajjin dhaabbadhu hin dhayina taanan dhaqu. Akkana Bakka laala. kana gee dhaqi dhaqu. Obboleessi kiyya birraa jamana Ana- telefoonni dhufaa. Ana dhageessa. Na dhageessa. Tolaan taatu dirqiin taatu anarra na harka jirtati. Aaraan si booda dadhabe kan hunda sittiin ba'a. Nuti ilma dhiiraa keessa. Waan takka kanaa jettee abdiin muriin obboleessa kiyya. Anaaf Karaa aruusa kiyya hubachiisi. dhaabbachuu deebi'a taata obboleessa kiyya bakkaan itti qaba bakkaan isatti godhu. Isa geessi. Bakka na goota. Ee bakkaan si geessu Awwaama qaba. hundaanuu Firaansi dhorka. Ati aruusa kana duraan dhaabbadhette taanaan ammoo taa'ina dura dhaabbatanii booda dhufteeti obboleetti tiyya waan bareedu dalagattee aruusa caalaa godhachuun kun jettee naa gammaduu jiraatta. Ana malee waan isin jeeta qaba. An amma naan loltee booda seenaa si Waan tahin. hin gurra keessa sitti haasa'an. Isiin tun intala lalaati dhaabbadhu. Booda seenaa sitti hin tahin yogguu Anaa aruusa biti sana garte. madiraati booda fafa an biti waan nun jettu annaan jaamee arrafamee xuraa'eetiin jiraan gaafa isin galte qofa hoggusan namni harka natti tuma malee amma ofirraa hin orgaa beekaa dhommaan Dhaga'i. Ati booda seenaa godhurra amma na jala Waan isin deemu. jettu jalan deemin. Tan isin Afarsaa dhage wayin siima. Naalaa jettu. Waan booda seenaa gootee obboleettii ati arra caalaa aruusa makiinaa aruusaa ergitee fi aruusa godhachuun kun waan bareedu bareeddee booda na gammadu jiraatta. Booda si wajjin hin gammadu waa sittiin aaraa beeki. Waanin ammaan tana ifaa bilisatti hin beekne gartee miti natti himte afaan Oromootiin natti Booda himte. maal taata yoo gammadde? Caalaan fuudhuu deema makiinaan. Caalaan nikaa godhadhee fuudhuu deemaa nikaa qaadittiin godhadhee makiinaa aruusaan ergee furachuu deema. An kanatti hin gammadaa duuba. Makiinaan ijoollee fuutu ta kophaa tanaa fi isa fuutu ta kophaa. Akkana natti hin deebisinii sin jecha an kanatti hin Aruusa gammadu. ajaa'ibaatiin sin jee hadiyyaa ajaa'ibaatiin gubbaarra kaa'ee ergeef caalaa aruusa. Ati bar itti gammaduu qabda laal wanni itti si gammachiisu abbaa ilmaan isiiti. Ilma dhiiratii abbaa ilmaan isiiti aruusa godhattee haa galfattu gammachuu obboleettii teetii kallattii feeten akkuma isiin gammaddu barbaadde waan akkasii gadi tufe. Wallaahi asiin hin gammadu maa gam gaafa isin caala deebite. Hin muramin obboleessa Maaltu kiyya. kana asii gadi muraa maaltu si Isii gartee miti guyyaa san balaa isin buutu. Bar anammas eh? Waan ayya duree laal irra deddeebi'ee sitti himuu jira bar bakka tana. Waan isiin godhe naan jette borus iftaanis yeroo kamittuu godhuudhaaf jaayisa. Taafin nan kaasinii. Ati waan nan godhi siin jedhu godhi obboleessa Mormaa kiyya. nan aadis. Ati aruusa kanaan dhaabattee xariiqa kiyyarra dhaabbatte taanaan wallaahi ani karaarraa si maysuuf qophiidha. Ati ana karraa meesita. Karaarraa si maysuuf ani qophiidha. Allah duraanumaa karaa nan meefatin duma anaas dhorku jira dura. Ee akka ati arra aruusni kun aruusa addaati. Maalifiin ati makiinaa san hin qabatinii ji'an si dura dhaabbadde. Haa cubbuun si yaadee bitatu. Amma ati laal Cubbuun si yaadee xiyya tana laal Isin irratti hojii jirtuun galtee. xiyya tana duratti dhaabbachuu jirta malee isiiti miti. Ante isin Gammachuu obboleettii teetii ni barbaadami ni barbaadda. Xiyya ta isiin jedhe san argiteemi. Takalee galgala walii gallee waada walii seen naasee Maal taasisan. mana deebi'aan waliin dhageeffadhu. Antee san Isaas galmaan maallaqni ga'eemi. itti fardiidha. Kan Naa ni fardiidha. bata siifi kan ni bati. Barbaaddaa isin jedhe. Maallaqa waan hin qabu dammi qahaa fi onni ittiin fite Makiinaa makiinaan bite gurguradhu tana gurguradhu ittiin isin fite. jenneen gurguradhu maalaa keessa kaadhu isin jenneen. Makiinaa hadiyyaa natti kennamte akkam gurguraan? Akkam? Hadiyyaa namaa akkam gurguradhe kanatti? Akkami Dantaa kee taqaatu maal gaafatan amma. Kee miti dantaa kiyya hama amaanaa argitee hadiyyaa namaa kanatti kennamte. Hadiyyaa caalaa kennamte akkam gurguran kanatti? Obboleessi kiyyanuma dhufe Laa arga. inda qaboon sumni jiran. Maal goota mee akkuma maallaqa naa sii kan narraa ba'eeti. Yoo ati Aruusa kiyya booda Amma fedhaa bara nama fedhaa kunoo raqaba harkaa qaba laa. Dhagee wayi siima. Narraa qabadhu. Obsi aruusa kana gaggeessineeti aruusa boruu booda maallaqaa miti qaama kana guutuu maallaqa si godhaan si jaha si godhuus isa anaa miti. Ani hin godhu. Ayyoo Ati leegalaa isaan si godha. Ani hin godhu hin godhu. Ammarraa kaatee waan silaa si godhu. Ka maallaqa fidee Amma mana ammarraa si kaatee kadhatu isa midhaan bishaan hin dhugdaa si kanitu. Nagantan ka ani isin ganneemi garuu. Ani isin Way isin ganne ganneen amaanat hadiyyaa keessan galmaan geessi bar takbaan isin Kottu agarsiise. kinee afurii caalaa narraa geessin siin jeesaa. Maamee dhagee Isa wayi waa'ee siima. magantummaatu wanni kalee galgala keessa dubbattaniif isin. Laa. Ana ganuu waan barbaaddaniif. Arraan irra jiru. Dhagee na dhagee namni maallaqa akkasii fidee kanatti si dura naqu obboleessa kiyya ani sii kan Didu jiraa bar. ati narra dhiisi Inni isa akkaan jedha. irraati fuun naaf beeka. Kemiyaan bitee irraan tana viidiyoo irra nu garte nu ajaa'ibdi. Taa immoo obboleeyyiin akka wal jaalatu kana mijoon tun tanaa jedhanii maqaa taa immoo lama hin dubini. Ati immoo ani siin joo dhageeffadhu gurbaa. Kimiyaan irraa fuudhii caalaa geessi daafina ati si finnee. Kiimiyaan geessine hadiyyaa isin natti kennite geesse. Irraa qamanataa obboleettiin. An kiimiyaan geessine hadiyyaa isin natti kennite argitee galmaan ga'ee fi bara. Akkaan siin jee obboleettiin natti ajooytiin fuudhii koo caalaa irraa geessi Abboo ani akkasitti urgooftu fedha malee obboleettii ta'e. Duboo. Akkasitti ajooftu fedha ammallee walitti Na wajji haasaa gurbaa namaa dhiisi. Laan sojjaa son qabu. Na wajji haasaa. Laaluti aadaa qabna safuu qabna. Lubbuu na seesi. Obboleeyyan Lubbuu lamaan seente lama seente hin seeni. Hin seeni. Viidiyoo Ni waraabaa gara miisee. Achirra jirti viidiyoon. Eh? Uummanni Oromoo guutuun daawwachuu jira. Ati dhagahi maallaqa Waan kee kana kan waliin manatti jennaan. kan akkasi bakka ati jirtu nooliif irraa baasee sii fidu obboleessa kiyya barcaa teeti wajjin sii fida obboleessa kiyya. Hayyee fiti. Maaliif fida? Aruusa booda sii fida Ana akkasii ta'e nafu su deemta. Ana Aruusa qonfolummaa booda- ala taa'u jira bara qabbana tana kophaati. Aruusa booda Aruusa sii booda fiba fidda, maallaqa. hayyee. Qonfolummaan hin bar qabbanaa keessatti kan taa'u Ayya jira. ani isinirra bal'adhaati. Maal Aruusa booda aruusa booda ga'ee fidda mallaqa isin jettu. Aruusa maal- Aruusa booda Aruusa isaa isaan booda. Uuma takka andoo goon. Na dhagahi maammee. Takka isii gammachiisuu. Ati gammachuu isii tuffeetu waa akkas taana. Boota caalaa si ergate. Caalaa si ergate. Ergama takkaan hin dhufne. Duboo. Isa bar nuti fide akkasi Hai maal nuti jette erbuun seen jetti hin galle nuti. Erbuun balleessine ammallee. Isa nuti fide malee caalaan hin fidne bar. Akka jettatti caalaa. Kallattii kamiin irbuu keessan balleessu waan geesse naan jette geesse. Waan ayya duree naan jette geesse jira. Isiin caalaa aruusa godhachuun tubse akkamsi gammachiistu hin jirtu Muhammad. Abbo wanni na gammachiisu. Hayyee badala kiyyate fuudhi sirraa hin dhaabbadha. Kana feetaa. Siraan Ati dhaabbata. fuudhu feetaati. Ati maaliin siin jennu? Ati maaliif dila kana teessaan fuudhin lamadaan caalaa fuudhuu deema. Siin kan nadhaan taa'utti hin jiru an bar maallaqa namaa nam meeqaa bar maallaqa kana fidee boontaa mana kaa'u jira. Ani sirraa fuudhee jira kaa. Deemboo. Ani sirraa fuudhee jira caalaan fuudhuu deema. Caalaan fuudhuu deema. Caalaan fuudhuu deema. La dhaabbadhu gaanarraa. Achi dhaabbadhu caalaa. Dhaga'i. Caalaan irraa dhiisi. Irraa dhaabbadhu hafuu. Fadhaa hoggubata akka irraa siin jedhu jira. Dhage dhage dhage. Ilmaatu ni fuudhee itti ilaalee fuudhuu dhiiftee. Bara adeemsa kee tokko isa irra geesse. Akkam adeemsa? Adeemsa kee sadarkaa kana irra geesse. Haa fuutu. Boorraas maraattee jirti tuun. Caalaa anaatu fuudhaa. Maraattee jirta, maraattee Ani fuudhuuf makiinaa aruusaa ergee fi makiinaa aruusaa hadiyyaa gubbaarra kaa'ee. Mataan akka tokko settee jira. Shalaba walitti godheetiin walitti fannisee dubbisee jira. Shala qaba. Eega kanaan dhuftee gartee miti. Fashalabii hin galle. Shalabiin si godhan. Ati ilaal guyyaa aruusa Bara guyyaa kanaas jinaan ni gammachuu caalaan fudhattaa bara. Caalaan fuudha. Jaaladheen fuudhu maas dirqama Laa, na fuusifta. amma mana keenya keessa sakatta'uun qabaa sakatta'uun qaba caalaan na keessa jira mana keenya keessa caalaa jira caalaa jira malee abadan Anaaf deemta akkas ta'a. caalaan mana keenya keessa jira sakatta'uun qabaan Waan takka yaadin aruusaaf qophaa'e huccuun si ilmaa fuuteetti manaa fidettee caalaa Eh, sakatta'uun qabu wayyaa huccuu gammachuraa isaatii ta'e isaan jira hunda isaan jiran gammachuraa ta'an. Huccuu hunda sii qopheesse. Us na dhageessa. Haa. Ani ammaan tana sabaataan beeku mana kiyyaan qulqulleessa bahee magan ati siraan dalagaa misin. Laa wanni takka Siraan taatu dalaga. jirtu taayi. Gaafa mana kiyya qulqulleeffadhe Taayi wal gara. deemini. Nageetti.